Keeboor Multimedia Production. Kabajamaa fi jaallatamaa Sheekh Saadam Kadiiriin sagantaa ajaa'ibaa waliin daawwannee kan walitti deebinu ta'a. Sheekh Saadam Kadiir falyatafaddal mashkuuran. Allahu Akbar. Takbiir. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله حبيب الله محمد بن عبد الله. أما بعد، معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعنوان حديثي معكم اليوم في هذه اللحظة في دقائق متعددة ومتميزة عنوان الأمن والإسلام، الأمن والإسلام مع شباب المسلمين، ودور المسلمين في الأمن، وماذا يتعلق الأمن مع الإسلام. Obboleewwan kiyya, guyyaa har'aa qabxii ijoo mata duree sagantaa kanaatiin wal qabatu, mata duree nageenyaaf islaamummaan wal himatu moo wal simatu? Islaamummaan nageenyaaf iddoo akkamii qabaa? Nageenyi islaamummaa biratti maali? Waan jedhu daqiiqaa muraasa keessatti ergaa gabaabduu gurraan isin ga'uu barbaada. Guyyaan har'aa guyyaa dargaggeessaati. Dargaggeessi nageenyaaf iddoo akkamii qaba? Dargaggeessi islaamaa nageenyaaf sodaatama moo amanamaadha? Dargaggeessi islaamaa nageenya jechuun maal jechuu islaamaa biraatti? الأمن في الإسلام أن تعيش أنت بدون خوف. Nageenya jechuun islaamummaa keessatti sodaa malee lafa tanarra jiraachuu, waan sodaatu, waan si rifachiisu, deemsa kaayoo hujumaata kee keessatti sodaa malee jiraachuutu nageenya jedhama. كفى للإسلام شرفا، islaamummaaf waan adda ta'u keessa يكفينا أن نتسمى باسم الإسلام والمسلمين. Maqaa nageenya jedhuun amantiin keenya yaamamuun. هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا، رب العالمين muslimtoota jedhee maqaa nuun moggaasuun qofti nageenyaa ergaa gaarii qabaachuu keenyaaf gahaadha. الحمد لله رب العالمين. Nageenyi islaamatti, dargaggeessa islaamaatti, manguddoo islaamaatti, hawwata islaamaaf shamarra islaamaatti nageenyi maali jedhanii koorsii kennuufii baay'een barbaachisu. Irra guddatee, irra dhalatee, irra mul'atee, irra dubbate waan taateef, nageenyi jalqabni eessaa ka'a? Akka islaamaatti nageenyi ufiin naga ta'uu irraa ka'a. Dursa ati lubbuu teetii wajjiin naga qabaachuu qabda. Lubbuu tee wajjiin naga qabaachuu jechuun maal jechuu? Nabi عليه الصلاة والسلام, namni tokko mirga qaba, lubbuu tiyyarraa eenyu waa qaba jedhee uf ajjeesuun hayyamamaa miti. Abbaa biraatiin ta'uu miti. Uf ajjeesa mirga qaba osoo jedhee uf ajjeesuun hayyamamaa miti. Nabi عليه الصلاة والسلام: من قتل نفسه بحديدة، namni lubbuu isaa sibiilaan ajjeese, namni lubbuu isaa fooqa yookiin gaara gubbaa koree kokolaatee uf ajjeese, namni summii dhugee uf ajjeese, haada ufi godhee hudhee uf ajjeese, guyyaa qiyaamaa gaafa kaafamu summii isa dhugaa kaa jedhe nabi عليه الصلاة والسلام. Uf wajjiin naga ta'uu qabdaati. Uf wajjiin naga ta'uu keessa sammuu tee ta yaaddu, ta dubbattu, ta agartu akka isiin naga dhabdu godhuu irra dhoorguu keessa nageenya kee irraa حرمت المخدرات. Waan sammuu namaa hadoochu, waan sammuu namaa maraachu funyaaniin fudhattee, ulattee, dhuydee, marfeen fudhattee hadoochi sammuu kan kee kan nagaya qabuun akka ati wal loltu sin godhu haraam ta'uu nageenyummaa dhuunfaa keetiiti. Haatee wajjiin naga qabaachuu qabda. Abbee wajjiin naga qabaachuu qabda. Jireenya ollaa wajjiin, jireenya ardaa wajjiin, jireenya hawaasa guutuu. Guutuu wajjiin akka ati jiraattu, nageenyi dursi akka sirraa ka'u, mana keetii ka'u karaa goote. Nabi Ibraahim alayhi salaam gaafa Makkaa du'aa'ii kadhatan, Rabbal Aalamiina wagga du'aa'ii kadhatu, "Rabbi ij'al haadhal balada aaminan," yaa Rabbi, biyya tana nagaya godhi jeen. Nageenyi biyya tana nagaya godhi. Misoomaaf nageenya dursa. Nageenyi godhi biyya tana. Waj'al ahlahu warzuq ahlahu min athamaraat. Erga nagaya kadhatee booda misooma warra kanaallee misooma hiri jeen. Qaala waman kafar, nama Rabbitti amaneef nama Rabbitti hin amanin kam akka keessa jiraatu hunda isaaniitu nageenya kenniif, misooma kenniif jedhee du'aa'ii kadhateef. Nageenyi du'uu bu'uura dura abbaa fi akaakayyuu keenya Nabiyyallaahi Ibraahimtu alayhi salaatu wassalaam kadhatan. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam dhimma nageenyaa wal qabatu keessatti, "Man asbaha minkum," namni isinirraa guyyaa takka, barii takka arge, aaminan fi sirbi mu'aafan fi jasadi wa indahu quutu yawmihi faka'annamaa hiizat lahu dduniyaa. Namni barii takka nagayaan arge. Nagayaan arguun kun laafaa fakkaata. Nageenyi yoo laalan bal'aa, gaafa xiqqaate ammoo, gaafa nageenyi deeme ammoo bal'inna santu dhiphata. Waggaa hedduu nagayaan jiraattee gaafa dhabde jireenya sitti ulfaata. Man asbaha minkum aaminan fi sirbi, namni biyya isaa keessa nagayaan barii takka bariisifatee arge, mu'aafan fi jasadi, qaama isaatiin fayyaa qabaate, waan nyaatee oolee buluu dhiyana qabaate, akka waan addunyaan tun hundi teeti jedhanii qananii irraa kennanii fi jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Nageenyi Islaamummaa keessatti iddoo ol aanaa qabaatuun isaa akaakuu hundaan akkuma ibsame, namni biyya kee keessatti, jireenya kee keessatti, lafa kee keessatti wardiyyaa nageenyaa ummataa ta'uun keenya akka Islaamaatti filamuus hin barbaachisu, poolisa ta'uus hin barbaachisu, caasaa milishaa ta'uus hin barbaachisu. Gaafuma Islaama taate nageenyaaf abbaa taate. Nageenyaaf abbaan ana jettee gaafasuma amante. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko isaanii Madiinaa jiranii, Madiina keessa isaan jiranii, iyyi takka halkan baate. Iyyi halkan baatu, Nabi mana jiran alayhi salaatu wassalaam. Iyya wagga dhagayan, Nabi dafanii uffatanii fiiganii manaa bayan. Wagga fiiganii manaa bayan, farda yaabbanne, luka qullaa fiigaa iyya san dhaqqabuuf maaltu gale jedhee Nabi alayhi salaatu wassalaam manaa bayee fiige. Osoo fiiganii, osoo fiigaa jiran, farda wayiitiin dhufan. Farda Abii Xalhaa nama jedhamuutti xiribbatti badhe hidhateera marga keessatti. Nabi alayhi salaatu wassalaam lukaan osoo deemaa jiran, amma lukaan hin dhaqqabu jedhanii farda gad jedhanii xiribbaa irraa hiikkate. Nabi alayhi salaatu wassalaam irraa hiikkatee, farda qabatee, afaanin dhayatee yaabbate, biduuni sarj, farda kooraan qabne, dugda qullaa leexaa yaabbate Nabi alayhi salaatu wassalaam. Ta'rifuuna jamii'an annahu laa yarkabu biduuni sarjin illa raakib. Farda kooraa malee, dugda qullaa nama yaabbii sirri beeku malee yaabbatan, irraa lafa dhayan waan taateef. Farda dugda qullaa yaabbatee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Iyyiti bakki baate inda jabali Sil'in fi xarafi Madiina, gaara Sil'i jedhamu caafii Madiinaa irra jira. Xiqqo Madiina irraa achi fagaata, mitira muraasa. Farda Abaa Xalahaa dugda qullaa yaabbatee Nabi alayhi salaatu wassalaam itti qajeele. فإذا الفرس يجري كأنه البحر، fardi yoo Nabii keenyaan gulufu akkuma bishaanii yaa'a, dhangala'a. Dugda qullaa irra taa'anii Nabi alayhi salaatu wassalaam. Maaliif jennaan, rakkoo uumamee iyya dhagayan, rakkoo wayiitiif iyyaaran jedhanii dursanii bira ga'uuf fiigan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Akkas jechuun nageenyi dargaggeessa Islaamaa biratti, jaarsa Islaamaatiif, akka hawaasa Islaamaatti nageenyi biyya isaatti, qe'ee isaatti gale, ana abbaan milishaan barbaachisu, ana abbaan poolisiin. barbaachisu. Poolisni nageenyaa ana jedhee dura bira gahuu isa barbaachisa jecha. Nabi alayhi salaatu wassalaam farda gulufsiisaa bira gayan. Wagga bira gayan dubbiin laaftu haga ja'ansanii miti. Maaltu galee ja'anii dubbii hubatan gaara gubbaa. Yoo bira gayan dubbiin akka iyyi jabaate an bishaa yoo rabbashame sanii miti. Mucattii wayiitu ta Ka'b binu Maalikii gaara gubban re'iin tiissa. Re'een is'ii gaala irraa mucucaattee lafa dhoofnaan biraa gad buutee dhagaa qara wayii fuutee morman diddee re'ee qalattee jedhaniin. Re'eetu gaara gubbaa lafa dhaye. Dhagaa qaraa fuutee mucattiin morman riddee qalte re'ee. Mucattiman re'een jalaa gaara gubbaa kufnaan malee homaa miti jedhanii dhagayan. Nami erga odeeffannoo hubatama qabatama lafaa rakkinya iyyi ka'ee wagga arganii ka'an dubbii dhageennaan ambi warri madiinaa rabbashamee bala gale jedhee ambi rakkoo keessa jira jedhanii ummata tasgabbeessuuf farda as garagalanii gulufsiisuu jalqabe nabi alayhi salaatu wassalaam. As deebi'ee biyyan maal jedhaa deema karaa keessa? Lan turaa'u, lan turaa'u, nagaya biyyi nagaya hin rifatinaa, mucattii takkatu re'ee dhagaan qalate jalaa lafa dhoofnaan jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Lan turaa'u, lan turaa'u, laysa dhaalika fahasb. San qofa hin jedhuu bar Nabi alayhi salaatu wassalaam. Dursee iddoo san nageenya san kan dhaqabsiise farda san galateeffatan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Farda galateeffatan. Farda maal je'anii galateeffatan? Wajadtuhu bahran. Farda kana bar yoon an yaabbadhee irra taa'ee arreedaa qajeelcha irraa akkuma bishaanii naan yaa'aa naan deeme jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Wajadtuhu bahran. Bishaan arge akka bishaaniitti dhangala'aa naan yaa'a jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Idan nabi osoo har'a taankiin jiraate nageenya taankiin dhaqqaba jecha. Osoo xayyaarri jiraate namni dursee nageenya xayyaara yaabbatee dhaqqabu nabii keenna alayhi salaatu wassalaam. Osoo paatiroolii yeroo san jiraate namni dursee yaabbatee dhaqqabu nabii keenya ta'uu hin dagatinaa. Maaliif jennaan yeroo san wanni nageenyaan dhaqqabantu farda waan taheef. Yeroo san meeshaan walaanaa guddaan yaabbatanii duulaniin farda waan taateef yaabbate. Har'a osoo jiraate waan nagayaan dhaqqaban dursee kan yaabbatee dhaqqabu nabii keenna. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Kanaaf dargaggeessi Islaamaa nageenyaaf sodaatama osoo hin tahin, Dur ammoo rakkoon biyya keenya keessatti ilaalchi biyya keenyaaf nu qabnu, dhiibbaan hoggansa mootummaa irraa Islaama jiru sheekotii Araba fakkeesse, qeesota Amaara fakkeessee ture. Sheekonni ta Arabaa taate akka Araba wayii deeggartuutti biyya ufii akka waan Araba hidhattuutti tare. Har'a ammoo biyyi teenya Araba Islaamummaa wali qabna malee biyyi Arabaa ta Arabaati biyyi teenna teennuma. Allahu Akbar! Biyyi teenna teennuma. Ta Arabaa ta Arabaati. Islaamummaa wali qabna. Biyya teenna teenna jennee qabna. Qeesiin dur Amaaromallee biyyi teenna amantaa yoo wali qabaatan wali qabaachuu danda'an. Biyya ammoo teenna jennee amanuu jalqabneerra. Warri ammoo danqaa fi daba yaadan akkas nama qabanii ati abbaa amantaati san keessa maaltu sin galche san maaltu si galcheen hin hojjatu. Nageenyi kan paartiitii miti. Nageenyi kan warra siyaasaatii miti. Nageenyi kan hunda keenyaati. Kan nama amantii qabuuf amantii hin qabneef, kan hooggansa irra jiruuf hooggansa irra hin jirreef, nama mul'ata qabuuf mul'ata hin qabneef, hunda keenyaafuu nageenyi wal qixa waan taateef nageenya qixa keenna jennee itti amanna. Nama diinagdee hayyuu Islaamaa tokkotu qabeenya qabaatutu dursa moo, fayyaa qabaatutu dursa moo, nageenya qabaatuu dursaa keessatti wagga himu? Fayyaa qabaatuu dura nageenya qabaatu dursa jedha. Fakkeenya san keessatti inni fudhatu re'ee takka ta lukaan cabde. Re'ee lukti isii cabde takka yoo beeloftee dhiyanatti kennite nyaattee abdii jireenya nageenyaa hawwitii jedha. Re'een takka ammoo kan qaama isii guutuun fayyaa qabdu, ka lukatti hin cabin, ka idatti hin cabin takka Isii teettee dhiyana afoo guuran, ka jeedala yookiin yeyyii isii nyaatu afoo taa'u. Yoomna nyaataaf osoo laaltu, qabeenya ijaan osoo laaltu bira beelofti jaan. Sababni isii nageenyaaf abdiin qabdu waan taateef. Kanaaf nageenyi Islaamummaa biratti nageenya dursa keenyuun kaayoo Islaamaati. Ajaja Nabii keenyaati alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf biyya keenya, dargaggeessi keenya, nageenyi biyya teennaa teenna jechuun, nageenya biyya teennaa teenna jechuun ammoo adeemsi isaa, ilaalchi isaa Nabii keenya irraa dhaalle alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf nama nageenyaaf iddoo guddaa qabu Rabbi nu haa taasisu jechaa, jama'aa Muslimoota magaalaa Dodolaa, sagantaa akkanaa, guyyaa akkanaa, guyyaa dargaggeessi wal argu, guyyaa ulamaa'aan wal argu, guyyaa hooggansa Islaamaatiin wal argu, qophii akkanaa bal'aa qopheessuu keessaniif galatoomaa isiniin jechaa. Haadaa wa salli Allaahumma alaa khayri khalqillaah Muhammad ibn Abdillah. Ustaaza keenya ulfaadhaa, galatoomaa isaaniin jecha. Egaa kanatti aansuudhaan. Keebor Multimedia Production.